jalqaba gara seenaa ufeetootti darbiin kireemii guyyaatti akkasiin agarsiise kana akka carraatee nallee na ukkubee jira harki kiyyaa ka bitaa guyyaa sadiif na ukkubee guyyaa sadiif itti hin dibne garuu kaleessuma galgala itti dibee maaliif uumateera waan ta'eef waan kun namoota hedduu dibata mana kana keessa uumatee jira kanaaf isee garuu xiqqoo keessa argadhe tarii egaa yuutuubiin ani hin beeku yoo qullaa agarsiiste yoo isheen hin beeku yuutuubiin kun rakkoodha. Inna akkuma isin ilaaltanii itti fayyadamtanii fi guyyaa sana ijoolleen baay'een keessan kireemiin kun soba malee qaamatti hin dibatamu kan jettaniif jechan viidiyoo irraa waraabe kaleessa galgalaan illee akkanatti dibee garuu osoo namni namaa dibe irra gaarii egaa nuti immoo nama hin qabnu as keessatti namni hin jiru akkuma beektanii of malee homaa hin qabnu. Akkaataa kanaan dibattu jechuudha garuu akka malee nama gubaa guyyuma tokkotti nama fayyisa dhugaa dubbachuuf garuu seerri isaa guyyaa sadii dibachuudha inni garuu guyyuma tokkotti nama fayyisa. Ani kaleessa ceekuu bu'uu inni beektanii dhugaa dubbachuuf cinqii argee guyyaa lama kanuma halkan takka itti dibee nan fayyee jechuudha garuu nama gubaa yeroo maaf si gubaa achii booda wayyaa itti uffista nama fayyisaa jechuudha warreen dhukkuba akkasii qaamni keessan sin hadooduu hin jiraamire. Bakka miila jalaafaa yeroo lafa ejjetan nama dhukkuba waan kana yoo itti dibdan akka malee nama fayyisa keessaafuu namoonni walumaa galatti dhukkuba lafee caccabsuu waa tokko kuni baay'ee gaariidha jechuudha. Kana biraan immoo nyaata nama hojjedhe itti aanee isinii iyyaata isas yoo nyaattan baay'ee gaariidha lafee filatamaadha qaamni keenya kun dadhabaadha abbachaa oolla waan ta'eef innis nyaata baay'ee gaariidha yeroo tokko waan siin fayyadu isinii fidee ufa jechuudha. Waan kun baay'ee gaariidha namoonni mana kiimii deemtan andi koo caccabee maal waan kana bichaa bitattanii dibattu jechuudha. Inni itti aanu viidiyoo kaleessa hojjedhe hundi keessan na jajjabeessitanii hedduu galatamaa jechuudha. Ani dabeellee haamilee hin buusu garuu jechootuma namoota tokko atiin sobda ati maalidha warra ji'an takkaaf dhugaa dubbachuuf kaleessa miira keessa galee wanti jedhe mucayyoon seenaa ishee ergatte sunillee seeraa hin dubbisnee fi koomentii majalatti akkasiin dubbifattanii fi wanti jedhe. Maaliif namoonni tokko bakka inuma akkati abdii kutattu si godhanii garuu an abdiin kutadhu nama qalbiitti jireenyaaf abdii kutatu miti maaliif leenjii hedduu keessa ture waan ta'eef badaa dafee abdii hin kutadhu. Inni itti aanu akkasatti yuutuubii banamuu jettanii yuutuubii Abdullaab jettanii barreessitan Abdullaab akkasatti yuutuubii banuu isinitti himaa achi jala seentanii yuutuubii isa jala ilaaltanii banattu. Yoo isa jala isinii bahuu dide immoo koomentii naa barreessaa mucayyoon seeraan barsiisteetu jirti yookaas immoo yuutuubii ishee sittiinaa jiru ishee jala seentanii ilaaluu dandeessan kana jedhan sheerii isiniif godha yuutuubii banadha aamsi kiyya har'allee ta'e boru yuutuubii banadha yuutuubii irratti hojjetadha isiniin jechuu barbaada kuni aamsa kiyya namoonni baay'ee yuutuubii akka namni banatu hin barbaadani maaliif ofiirraa fayyadamaa namni akka fayyadamu hin barbaadan karaa mataa koo keessaaf ijoolleen mana arabaa jirtan warri carraa qabdan warri waayifaa qabdan banadhaa itti fayyadama isiniin jechuu barbaada. Faayidaa guddaa qaba. Dhugaa rabbii isinitti hima yuutuubiin faayidaa qaba. Osoo faayidaa hin qabaanne abbaan fe'as irraa iyyaa hin oolu warri carraa yookaas immoo yeroo qabdan yuutuubii keessan banadhaa barreeffama gaggaarii yeroo barreessitan immoo piin isinii godhaa nama piin jala seentanii sabiskiraabii walii godhaa. Nama banummoo seeraan namni banu hin jira yuutuubii nama sanaa sheerii godhaa hankanaa achi immoo Abdullaab jettanii yoo barreessitan inni isiniif bahaa isa jala seentanii yuutuubii banachuu dandeessu jechuudha. Nama daataa fayyadama garuu irraa yuutuubii kiyya hojjetadha jechuudha. Daataa fayyadamee yeroo koo feesbuukii tiiktookii itti fixuurra yuutuubii irratti dabarsaa jechuudha. Kanaaf namoonni yeroo qabdan yuutuubii banadha. Dirqama fuula kee as baastee odeessuu hin qabdu. Dirqama uffata gaarii uffachuu hin qabdu. Waanuma beekturraa barsiistaa bakka kanuma dhugaa rabbii yuutuubii keessan banadha. Gaafa biyya galtan baay'ee isin fayyada kun har'allee borullee aamsa ijoollee kushinaa arabaa keessa jettan birriin mana arabaa yoo har'a isinirraa haabate gaafa biyya galtan itti hojjettanii itti fayyadamtu jechuudha. Maaliif atamma nama jala deemte ati kana ati sana ati kana jettee yeroo kee gubuurra ofii keellee deemtee banattee itti fayyadamu. Inni bane maaliif bane inni iyyuu maaliif achirraa iyyaa oola waan faayidaa qabuufi kanaafuu banadhaa itti fayyadaman aamsa kiyyaa jechuudha. Seenaa obboleessa keenya akkana jedha. Ani biyya Arabaa yeroo dhufe obboleessa kiyyatu na fide. Biyya Saawudii keessaa waggaa 5 jiraadhee jira. Ani abbaa ijoollee lamaati. Biyyaas haadha manaa qaba. Haa ta'u malee haati manaa kiyyaa qarshii irratti erga. Qarshii irratti erguu hojii itti hojjedhu gariimmoo itti fayyadami jechuun ishee irratti erga. Walumaa galatti qarshii waggaa 3 yookaas haga waggaa 2 wayii kan ta'u ishee irratti ergee ture. Haa ta'u malee isheen nama waliin jiraattus ni qabdi. Anis dhaga'uu baadhus
waggaa 2 guutuu icciitii kana osoo hin beekiin isheen nama waliin jiraatte. Haa ta'u malee ergan as tutturee booda namni biyyaa dhufee icciitii ishee fi viidiyoo ishee tokko lamaanis waraabuun waan isheen hojjettus natti hime. Haa ta'u malee anis yeroon deemee ishee gaafadha jedhee silkii itti daawwalu isheenis lakkii tasumaa ani waan kana hin hojjenne jechuunis naaf deebifte. Haa ta'u malee haati manaa koo baay'ee na jaalatti ture. Anis baay'ee ishee jaaladha. Dhugaa dubbachuu fi biyya kana keessatti dubartiin mana ijaazaa yookaas mana boqonnaa mana obboleessa kootti waan wal geessuu fi ani garuu guyyaa tokko dubartii ol jedhee ilaalee hin beeku. Anis osuma kanaan jiru guyyaa tokko maaliif na sobdaa yoo dhugaa ta'e natti himi ani hundaafuu maal si godhaa dhugaa qabdaa natu si dhiisee dhufe malee ati maal gootee jechuunis ishee gaaffe. Isheenis abadan waan kana lammuu yoo na gaafattee hinumaa bilookkii si godhaa jechuunis natti himte. Qarshiis lafa akka itti bittee gariimmoo mucaa yookaas ijoollee waliin akka fayyadamtes natti himti. Anis haa ta'u malee guyyaa tokko obboleessi koo cinqii kana dhiisii callisii nan dhufa osoo hin jedhiin gara biyyaa galii icciitii ishee barii kottuu jechuunis na gorse. Anis callisee yeroo gara biyyaa galuu haati manaa koo akka carraa ta'e ani galgala waan galee fi mana hin jirtu. Anis eessa jirtaa jedhee yeroo daawwaluu fi isheenis maalii lakkoofsa biyyaa eessaa fiddee moo biyya jirtaa jechuunis rifattees narratti shakkite. Anis lakkii biyya keessa hin jiru garuu ati eessa jirta jechuunis isheef daawwale. Isheenis ani mana keessa jira kaa yookaas ijoollee raffisaa jira naan jette. Ani garuu balbaluma mana koo hulaa cufaa waan ta'eefi gar tokkotti yookaas gara wayiitti goree osoo dhaabbadhee isheen haasa'aa jiru dhiira ani beeku durumaan hiriyaa kiyya ka ture harka ishee qabatee ijoollee koo lamaan isheen asiif asiin qabattee innis sadan isaanii haadha manaa koo fi ijoollee koo waliin dhufee barriitti yeroo isa argu anis duubatti ofirra hin deebi'e. Mee hin deebi'amuu akkam ta'a jedhees callise. Isheenis anuma waliin odeessiti ijoollee keen rafuu diddee bar jechuunis nafaana qoosuu eegalte. Anis aayyee nagaan bulii hojii qaba jedhee silkii cufee duubarra ofirra deebi'e. Innis callisee barrii banatanii oluma seenanii innis walumaan seene. Anis yeroo isaan ol seenanii gibbiin hin cufamne waan ta'eef battalumaan fiigee manni abbaa koo fi manni koo durumaan wal bira waan ta'eef daddafee naanna'ee karaa mana duubaa bahee balbala mana abbaa koos taa'ee har'a waanuma jiru ilaala jedhee maatii koos ol seenee dubbisee wanti tokkoyyuu akka hin jirree fi anaaf ishee gidduus lolli tokkollee akka hin jirres maatii kootti hime. Isaanis isheen si agarteeree akkamiin mana kee bira dabartee uftinaan jechuunis na gaafatani. Anis qo'aa hin ariifatinaa isheen waan rafte naaf fakkaata jechuunis obsee himan callise. Haa ta'u malee halkan barrii qosoqqosee mana koo naaf banti jedhee ani barrii itti tumus isheenis eenyu ka sa'aatii kana natti tumu jechuunis na gaafatte. Anis banii jechuun sagalee jijjiiradhee isheetti hime. Isheenis halkan barriin hin banamu jechuunis naaf deebiste. Isheen diddusii ani maatii kootti waan himeef barrii kana akka malee rukute. Isheenis hin iyyite. Inumaa gurbaan manaa gadi bahee ati eenyu kan akkanatti barrii tumtuu jechuunis paantii qofaatiin barrii mana koo irratti natti dhufe. Anis maarree ol deebi'ii eenyu akkan ta'e si agarsiisaa jedhees barrii oluma deebi'ee lamaan isaaniitti cufee asuma taa'aa haga poolisiin dhufuu jechuunis isheetti hime. Isheenis rifattee battalumaan gaggabdee achumaa fuudhanii maatiin kiyyaa mana yaalaa ishee geessan. Poolisiinis gurbaa sana fuudhee gara mana seeraa geesse. Anis haadha manaaf abbaa manaa taanee osoo jirruu dhiira biraa mana kootti hin qabe jechuun isas qabsiifadhe. Tarii maaliif rukutuu dhiiftee naan jechuu dandeessan. Dhugaa dubbachuuf hiriyaa osoo hin taane akka obboleessaatti waliin nyaannee waliin dhugnee akka carraa ta'e innis biyya arabaa kana ture akka carraa poolisiin qabee isa gashee waan ta'eef waan baay'ee waliin dabarsine waan ta'eef isa rukutuu dhiise malee inumaa rukutee nan ajjeesa ture. Anis waan kana hedee inni garuu
kana heduu isee haadha manaa koo waliin waan kana hojjetus ani lubbuu isaarratti tarkaanfii tokkollee fudhachuu hin barbaanne. Haadha manaa koo mana yaalaa keessatti deemes yeroon gaafuu ganama jechuu kooti. Inni ergi hidhamee booda maal taate giiftii koo maaliif gaggabde jedhees mataa ishees dhungadhee isheen ammas yoo na agartuu rifaatuuf hin dandeessu waan ta'eef kun asitti duutee maqaa nagooti jeen gara duubaattis ofirra deebi'e. Hinumaa maatii kiyyattis nagaatti jedhee ijoollee koos dhungadhee innis otuma mana hidhaa jiru isheenis otuma mana kiimii jirtu ani waraqaa nan qaba waan ta'eefi battalumaan gara Finfinnee deemee biyya Arabaattis akkan deebi'u obboleessa kootti hime. Obboleessi koos lakkii isa mana hidhaatii baasii ishees aga isheen fayyituu bira taa'e jechuunis natti dubbate. Anis jecha obboleessa koo hin didu waan ta'eef innis nurra hangafa waan ta'eef baay'ee nu abbooma waan ta'eef anis deemee ishees mana kiimitii baasee isas akkuma ta'aasaatti mana hidhaatii isa baasee innis mana hidhaatii ergi bahee na baqatee inumaa biyya gadhiisee deeme. Anis isheetiin sossobuun maal taatee maaliif rifattee homaa rakkoon qabu kuni waanuma jiru natu si dhiise malee jedhee osoo mar'immaan koo gubatuu otoo keessi koo gubatuu haadha manaa koo akka malee jaaladhu. Isheenis gara manaatti galtee halkan 2 mana koo keessa bulee otoo galagalee isheen ilaaliin namas osoo natti hin fakkaatiin guyyaa 2 ijoollee koo waliin bulee gara biyya Arabaattis nan deebi'e. Haa ta'u malee isheen guyyaa gaggabde sana ulfa waan taateef gaggabde. Isaanis mirmaraa booda ergi marammaranii akka ulfataates isheetti himanis ani ijaa gurraa waan hin beeknee fi inumaa akkanumaan ishee jibbee gara biyya Arabaatti deebi'e malee ani akka isheen ulfataates waan hin beeku tokkollee hin qabu. Dhugaa dubbachuuf akkamiin haadha manaa keetti siquu didde jettanii na taazabuu dandeessu. Hinumaa namas natti fakkaachuu didde. Qaamni koos kun dubartiidha jedhees natti himuu dide. Anis ergin achii deemee booda biyya Arabaa kana osoo hin jiru akka isheen deesses natti himani. Eenyuuf akka deesse beekuu baadhus walumaa galatti ani ishee bira hin geenye jechuu kooti. Haa ta'u malee maatiin koo itti deebi'ii jedhanii na kadhachaa jiru. Abbaan koo yoo ati itti deebi'uu baattee sin abaaraa jechaan halkaniif guyyaa mataa na nyaachaa jira. Isin hordoftoonni yookaas namoonni miidiyaa kanarraa sagalee kana dhageessan yookaan xalayaa koo kana isin bira gahee maal naan jettu? Itti deebii jettumoo dhiisii asumaa kabiraa fuudhi jettumoo ani mala koo wallaale dhugumatti ishee jibbee jira. Haa ta'u malee abbaan koo yoo na abaaree galma gahuu hin danda'u jedheen of sodaachaa jira. Mee isin maal na gorsituu? Yaada keessan fudhee waan isin jettan nan murteessaa yookiis nan xumuraa.